Wayyoo garaa dhalaa mucaan kan koo maal ta'e laata bilbilallee kaasuu hin dandeenye mee ijoollee wayii garamii argadha laata jette harmeen. Yeroo san keessatti heloo harmee jedhee mucaan ishee bilbileef harmeenis maaloo mucaan koo maal ta'e jedhee hin cannaqame biyyan hin beekne keessatti jedhee gammachuunis hundee harmee koo maal jechuudha hin qoostamoo eessa deemtee jedhe balbalatti gadi kaadhumee dallaa mana barnootaa kee keessan jira jette hundee balbala biran jira jechaan jira bir maal taate gammachuunis yaa ta'u jedhee harmeen isaas hafuura dheeraa ishoo mucaa koo argadhi jettee dubbatte. Fiigichaan gara harmee isaa dhufe harmee gurbaa akkam naa jirta eessa baate akkam nagaa jirta jettee baay'ee tokko dhungate qabuunis baay'ee gala si yaade harmee koo qaboo koo baga nagaannaa dhuftee jedhe harmee koo eessaa dhuftee harramoo jedhee gaafate harmeenis yeroo bakkuman jiruun dhufe jettee itti dubbatte inni ati nagaa keeti miti isa kana qabii deemime ijoollee kooti fanan galaa fidee dhufe kaa jettee itti dubbatte eessaan dhuftee harmee koo jedhee gaafate. Innaa duunatti nimini maal gochi dhuftee harmee jedhee yeroo gaafatutti harmeenti sinaasisuu barbaade kaa jedhee gaafate yeroo sanitti barnoonni akkamii mucaa koo jettee gaafatte barnoon illee bareedaa harmee koo jedhee deebiseef harmeenis bagaan fayyaanaa taate mucaa koo jettee dubbatte caaltuunis baay'ee waan naateef kilaasii ofii seentee ofirra gadi gujatte maa inni guyyaanarraa kan baay'ee nama naasisu jechuudhaan hafuura dheeraa baafattee mataa ofii gadi qabattee teesse. Maal taatee maaltu jira eenyutu si dha'ee natti mikaa maaf na jala callista jettee hiriyaan caaltuu hawwii gaafatte hawwiinis deebisuu hin dandeenye maal akka ishii keessa ishii naasisee fi haala kanaan isa rifachiise hiriyaa ishii baay'ee tokko gaaffiitti ta'e. Qaboonis harmee koo akka tasaa dhuftee guyyaa koo bareechitee jettee harmeenis ishoo kofla gara malee hin qabne kofaltee ishoo mucaa koo haala kanaan anillee akka taatuun barbaade harmee koo na naasiste bir jedhee gaafate harmeen isaatis sinnaasisee miti akka kana akka gammaddu waan nan barbaadeef harmee koo si jalaa badee miti mooraan keenya haala kanaan bareeda jedhee gaafate harmeenis yaa ta'u qabsoo koo jedhee deebisteef harmee koo bara keessanii wanta akkanaa hin jiru miti jedhee gaafate harmeenis qaboo koo bara keenya koo homaa hin bitu homaa miti mucaa koo barumsa keetii jettee waan ta'eef atumti fayyaanaa ta'e barumsa kee irrattis baay'ee naa jabaadhu jedhee itti dubbate qabsoonis tole harmee koo silaa barnootas dhiisee dhufuu jedhee dubbate harmeenis akkasii miti silaa si gatee sin barbaadu naan jechuu waan abdee fi haala kanaan naa deebiste jettee gaafate harmee koo akkasii miti jedhee qaboonis dubbate harmeenis qaboo koo amma wanna hundaa dhiisi amma deemi iftuu barbaadi laaqana fidi indee maal jettee harmee qabsoo biiftuu jettee jedhee dubbate eeyyani maal walumaan barattu miti waan dhuftu miti deemiti barbaadeeti koottu jette ilaa hiriyootan biraas waan qabatte waan hundumaa yaami kootu nyaanni kun hundi keessanuu sin gayaa jechuudha qaboonis biiftuudhaan walitti bu'iinsa waan qabaniif hoon argeef nayyaama jedhee itti dubbate harmeenis anuu wannan jedhu nan beeka waan ta'eef deebisii dafiitii itti bilbili jedhee gaafatte qaboonis indee hiriyoota koo hundammoo jedhee gaafate eeyyanii hiriyoonna kee hundaa wal qabadhaa kootati nyaanni kun hunda keessanuu hin gayaa jedhee dubbate. Iyooyya harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanalii dhimma jalatti argamtan nagaa waaqayyoo isin haa baay'atu jecha har'amoo diraamaa
baay'ee nama gammachiisuu fi nama bashannansiisuu tokko qabannee isinii dhufneera. Hanga diraamaa keenya viidiyoo keenya hanga na walitti taatan kabajaan isin gaafadha. Gara diraamaa hiriyoota koo tokkotti bilbileen gaafadha jedhee qaboon harmeetti dubbate. Harmeenis maaf akkas akka jedhee isheedhaaf gaafii waan ta'eef maaliin rakkina jira moo qaboo koo jedhee gaafate. Fidi natu gisee sanii qaboon gisee bilbila bilbilutti gammachuu heeloo gisee jedhutti harmee as fidi natu dubbisaa biiftuu jedhee gaafatte. Gisee sanitti biiftuu miti harmee qoy kun hiriyaa kooti jedhee hiriyaan isaatis akka mooraa keessa hin jirree fi galgala malee akka isaan wal arguu hin dandeenye itti hime. Injiranii harmee koo hiriyoota koo hundi wal sassaabanii ba'anii jira jedhee gaafate. Qaboonis harmeen biiftuudhaan hanga walitti dubbatte waan ishiidhaaf hin galle biiftuu fiddu malee hin ta'u jedhee itti dubbatte. Innis qaboonis kilaasirra jira waan ta'eef qaboon harmee koo booda oduun bilbilee fi maal rakkina qabaa jedhee dubbate. Yeroo sanitti bilbilaaf hawaan harmeen isaa garmalee isa mudditee bilbila yeroo bilbilutti qaboonis biiftuun bilbila kaasuuf hin dandeenye. Inkaastu harmee koo kilaasii keessa jira natti fakkaate. Qaboo koo garuu inuma wal iyyaafattu miti jettee gaafatte. Jechuun koo yeroo biraa wal agartu miti jettee gaafatte. Qaboonis maal wal agarraa ani yeroo isheen rafti ishee ani laabraarii seena isheen kilaasii seenti waan ta'eef wal arguu hin dandeenyu. Akkuma argaa jirtu mooraan bal'aadha jedhee itti dubbate. Maazariinis waan wal dhawdan natti fakkaate haalli kan keessan homtuu natti hin bareenne idduma jirtu deemiti barbaadetii harmeessi barbaadde jedhiitoo naaf fidii kootuttee qabootti dubbate. Qaboonis maazariin wayin harmeen garmalee akka waan baay'isa mudditee fi deemee barbaade gara biiftuu deeme. Yeroo sanitti harmee asii akkana yaalaa hin kaane booda wal amnaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanittis innis qaboonis barbaacha gara biiftuu yeroo deemutti harmeenis ajaa'iba kun garuu mucaan kan koo maaluma ta'e jechuudhaan yaada akkasii keessa deeme. Qaboonis biiftuu gara kilaasii deemee ishee waammate maaloo biiftuu koo yeroo tokko naa baddu haaluma tokko hona aggeeffatte maal ta'a harmeetu si dubbisuu barbaada as jirti si dubbisuu barbaadu waan ta'eef mee kootu jedhee dubbate. Biiftuunis harmeen kan kee eessa jirti jedhee gaafate. Innis maaliif naqaanessi ta'a biiftuu si jechee dhuftee mee harruma kootu yeroo tokko waliin deemne ilaallaa jechuudhaan itti dubbate. Biiftuunis harmeen kee amma eessa jirti jettee gara harmee ilaalcha harmee deemte. Yeroo deemtus harmeenis gara malee waan yaaddeef gara malee ishee dhungattee baganaa dhofte jettee nyaata hojjettee san hunda lamaan isaaniitiifis dhiyeessite. Ijoollee koo naaf nyaadhaa jechuudhaan itti dubbate. Biiftuunis harmee koo nyaanni as hojjettee dhufte gar malee midhaa jechuudhaan itti deebiste. Yeroo sanitti qaboonis harmee koo nyaanni kan kee akkuma duraan san bareeda midhaa miti anaaf sikkoo yeroo waliin hojjennu nyaanni keenya garmalee kan midhaawu jedhee itti dubbate. Harmeenis irree akkas jettee of jajjamiti jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti harmee galatoomii jedhee itti dubbate. Lukkuu mooraa kana keessatti lukkuu sinii hojjetamaa jettee gaafatte. Yeroo kana keessatti lukkuudha jedhanii misira hojjetanii nuu kennu harmee jedhee dubbate. Yeroo kana keessatti biiftuun waan qaboodhaan walitti bu'iinsa qabduu fi waliin kofaltee waliin taphachuu hin dandeenye. Yeroo kana keessatti qaboon maaloo zim jedhe harmeen ammuma deemtullee amala kee isa kana dhiisitu kokkooflee fakkeessi jedhee itti dubbate. Isheenis deebii hin kennineef. Yeroo kana keessatti harmeenis gara mana ofii yeroo deemtutti
yaa qaboo koo waan tokko sitti himaa obboleessa kee barbaadadhu amma jirtanitti wal barbaadaa jetteetti dubbatte. Qaboonis ishii harmee koo jedhee itti dubbate. Yeroo kana keessatti harmeen isaanii ijoollee koo na gaggeessitee bakka na biraa deebi'aa gara barnoota keessanitti jettee harmeenis gara manaa isaanis gara mooraatti yeroo deebi'anitti qaboon galatoomii beektuu koo naa fakkeessuu keetiif jettee itti dubbatte. Isheenis galatoomii atis jettee itti deebiste. Garuu maal ta'a hoo wal taane waliin jiraanne maal rakkina qaba jettee itti dubbate. Isheenis amala kee osoo beektuu haala kamiin akkanatti dubbatte. Harmeen garuu gara dhufu kana dhufuu isaaniitiif baay'ee tokko kabaja narraa qabu jettee itti dubbatte. Qaboonis harmeen kan koo garmalee si jaalatti garuu maaliif jedhee gaafate. Isheenis deebii gaarii deebisuuf hin dandeenye. Garuu ati maaliif anaaf faallanaa taata jedhee gaafate. Ati badii kan kee hundaa osoo beektuu maaliif akkasitti dubbattaa jedhee itti dubbatte sorry. Yeroo kana keessatti ishii amma gara kilaasii yaa deemnu jedhee warra kilaasii wal fudhatanii deeman. Yaa ta'u malee diraamaa kana keessatti hiriyoonni lamaan walitti bu'an yeroo maatii biratti akka wal gargaarsuu akka hedduu isaanii jaalalli jiru kan agarsiisaa jiran jechuudha. Isinoo mana kana sabskiraayib laayik sheer gochaa jirtu Oromoo koo nu jajjabeessa sinin jechuu abdii koodha. Viidiyoo garagaraa baacoo garagaraa akkasumas walaloo garagaraa qabannee hanga dhufnutti turtii gaarii isinii hawwa baay.